Nah, gavi tokof ala lu esersaisi kanerra, esersaisi kanogo la lu gavi tokofan. Amal jela find each of the following sum. If it is exist, assuming the pattern continues as in the first few term. Sami isa harga tuda, diverge fi, converge isa ada bas fi tuda. Sami isa harga tuda, jalkaba mal gota, isa jalkaba er assume gota. Tuda tokolama, akenya gavi tokofa kana. Summation isa berbaik sudah mal gota toko lama hirta cura toko lama yo hirta toko lama fada aishi toko lama fa toko yo hirta toko lama fada male afur lama afur to toko rafa toko lama fada yo kairta ta toko lama fada kana koma reishon ke na mali toko lama fa yo serati our is wa toko lama fada okay kana aku jiwani jiwani yo tu jiwani ke na meka lama ya cuda karena summation ini harga cuda mal jenan SN ini harga cuda salba mati koni mali geometri kiwan tef geometri ki kesayu ratio nisani between zero indawani yo kata utate ratio koma ratio nisani zero toko zero fi toko gedu yo kajira utate yero kami yo konvergensi wan tef formula karena bayar dana cuda formula isabek kama karena bayar dana cuda formula aku G1 over 1 minus R jadi 1 minus R itu formula kan apa jadi ini ujiannya itu lah karena aku R yang nak mengajar apa jadi our R is what to kolam mafada jadi ni lah G kena G1 yang kena mereka to lama itu lah karena aku dalam amat lama hero toko her isu toko lama fa toko toko isu toko lama fa itu toko lama fa dah karena aku lama era tokolam mafai cun salam mati lama bayi isu mat jenan lama era toko jenan je cula karena aku lama bayi isu lama cun afur hiru toko je cun hima mata afur hiru toko je cun afur hima ta je cula karena aku living ken afur je cara isa karena mali samishini isa me kan ulufe afur ulufe je cula isi san isi ni nisa yakin mereka nuru hari konvergi mereka tetap afuri kita aja cura hal akan anu jenna akhirnya bisa bilang lalu yuk kabar baca sekali mal guna yo geometri kita yo kini himu aritmetik kita bisa ada bah nih cuma memilih oleh hari hal lalu lamera sadafa toko hari lamera sadafa ada si afuri ra saglafa lamera sadafa ada yo hari cun time si parlay saat ini baca suci cura 3 over 2 dan bayis nah karena aku laman toko kun laman laman kun sadihin tak karena aku mal tae lamer sadafa tae ya cuda kun sedihin isa karena aku komer ratio kena mei kata lama sadafa ada karena aku jiwa ni kena toko ni kamna komer ratio kena ni kamna dari tujuh cuda dua nurai jiraya cuda gn ni yakin summation ni our summation is SN is equal to G1 over what 1 minus R ida. So nisa our R is what 2 over 3 jadi nera G1 in kena mega G1 in kena toko karena aku jangan ojek tuh nera kisu jadi cura S1 over 1 minus 2 over 3 insakan ayo hiru ayo hiru kisnu Siri awat aisyah ini kurangna Siri jenai si Siri times one ini cuma jalan toko jira Siri da Siri minus two mega toko sadafa ada itu dah karena aku toko sadafa argan ni cuma ni orang rare ni toko sadafa argan karena aku toko era toko sadafa karena ya cuma ni mu toko bayi su sadi toko fa ya cuma mega dua sadi ya cuma gara sadi itu tu konvergi ta ya cuma ni panis pun dari satu hal asani nujatan okay kan bira mu kan ini yo nulfata jadi ini Isini argisi su berbalu isa jimat dihalain ini isa jimat dihalain isa kan abira halain isa kan abira pula ini mal guna jal kaba for the power of 3 times jenan times mal jenan for the power of minus k jenan ada bahas nih cu sehira bahas isu rati akhirnya fa is the power of m minus n yo kajenun tadi A the power of m minus n ye chun A the power of m times A the power of n
So isa kana itu formula kana no jannawan tay hala saniti jirre chu okay er hala saniti jirre isa kana hala kana berri fanne jirre mal gonare ke for the power of k chu ni mo gare bat mal chu da for the power of k kana chu mal chu da for the power of 3 chu jata mi afur chu da da ja va isu sadi va isu afuri jata mi afur okay inne kun immo kun jata mi afur yo tay for the power of k chu 1 over 4 the power of k jechana sun degree crossi by 1 over 4 the power of k jechana okay gaf kana mal jechura re kana walin ba isura okay amma sirra kana arganno arin ke na sitti r r is 1 over 4 ida ikura kana yo de common ratio ke na 1 over 4 ida okay common ratio ke na 1 over 4 inuta Common ratio ke nairo hunda isa si kana kuda nai chuda kana ke za holi da ber risu dan din ok asit tu wani yo kagal chimu ta ti fa kenya for the power of wani yo chum wani da kana fu 64 over what 64 over 4 da yo chuda wani yo kagal chimu ta ti kana yo chun me kana udu fa kuda jahan udu fa yo chuda kana fu jiwani ke namal nuta jiwani ke kuda jahanu dufa arin ken 1 over 4 yergan kana hu asirra sal ma toje to den den chuda jiwanin ken kuda jaha jennenira arri ken takka rafa jennenira so asirra kani ma ini kana ke gn ken sabab arin ken mal ta de sabab arin ken 0 fi to ko fi 0 giddu kajirtu sabab kana mal gona arin ke na convert di wan tatu direct wan go nu sn in ke na g1 over 1 minus r ta ye chuda g1 in ke na kuda ja r 1 minus 1 over 4 1 minus 1 over 4 ye chuma ye chuda 3 over 4 du kai chuda sa kana ye chun 3 over 4 du ka so kuda ja heru sadi r afrafa isa kana kubatin ba isu je chuda kana abu kuda jaha ba isu afurir sadih je chuda kana abu kana yo alim ba inu guban jahatami mega jahatami afur irra sadih lu ba chuda final answer ingken jahatami afur irra sadih nu lu ba chuda okay berri su dan dina chuzu ga listu jahatami afur irra sadih je tetin final answer ike kaya chuda ndesa je chuda jahatami afur irra sadihi mali sn ni jena ichuda our sn is 64 over 3 kai fai sini tau jereti kana fakata kai tanu imu nami echi bira hadiemu echi bira gudiemu teko ma sanu man teko ma dafala ichu gara gara man isa murasa for the power of k minus 3 kaja rukana for the power of k times yeta for the power of minus 3 jechura kana yechun 1 over for the power of 3 jechara isa for the power of minus 3 jechun okay kana ku 1 over 64 jenna direction yire k the power of what for the power of k okay isa kana ratimo common ratio kenna kana ingara gara jechura common ratio kenna isa matihi ini dura gara-gara ya cuda kanafu ini kun divergensi ya kamasan konvergensi ini ya cuda ada duma dabala demun common ratio kena le dabala dema ya cuda fakenya fasit tuwani yu fagal cunu tate 1 over 60 duha jalga berat si tu yu fagal cunu tate akasumat tikane tu yu fagal cunu tate men duha 60 over 64 duha 16 over 64 itu graf kana yo sal ismi me ka dufe kuda jahan takka kuda jahan mega sadita ya joda 1 over 3 dufa ya joda graf mu sadita e jahatami graf ken sadita e jahatami afur irra jahatami afur itu jahatami afur irra jahatami afur itu contoh kodo kana hu common ratio kenna isar durati wal fakata kanafu hinta ye chuda kanafu inne kuni malta kuno divergence ta ye chuda kenya tokko sare tokko sadafa isa san iyo kayar butate
intau antai sana aku intau jadi ni pun tak berjalan sih dah. Okay, kita anul leh aila. Okay, isa ai kanal leh ana lalu isa ai kanal leh ola lalu kami tu jenna jadi kau berarti one over three kan jenna itu one over three case of minus one ini cara kan aku one over three the power of k times 1 over 3 the power of minus 1 jechun. Echa kana jechun 1 over 3 the power of minus 1 jechun kana direction jijirre isa kana yo direction jijirru 3 over 1 the power of 1 ta jechun 3 over 1 the power of 1 ta jechun inni kuni yo direction isa jijirre. Okay, isa kana jechun inni 5 in common inni jirti kana inni kuni 1 over 3 over 1 ni ta'e. Bisa kan ada resini yo di ruang kan ada kan ada cun sadi bayi sujani ya cun kurasan ya cara kurasan bayi into jatan one over series the power of k ya cun emo kan ada cun asirat arin ke nama di common ratio ken one over series ya cara kan aku one over series common ratio ken one over series ya kata between what zero and one you want convergence dan ujian yang kita kan aku jiwanin ke nama jiwanin ke na asitiwani yo kagal cina tu ada jiwanin ke nawan over three asitiwani kagal cina yo tu ada kurasan one over three tu one over three zabar oh one jatuh kan aku one over three dah kurasan hiru sadi jatuh mereka shanta jatuh kan aku jiwanin ke nama mereka tu shanta okay jiwanin ke nama shanta mana ari ke na toko sada fani ke na isa kana no jan okay kana hu g1 ke na ni kana ari ke na ni kana kana hu g1 over 1 minus ari ke choda so misa ari ke na mani between 0 and 1 you want ta kana hu g1 ke na 5 the 5 over 1 minus 1 over 3 1 minus 1 over 3 jun 5 over what 2 over 3 ye choda 2 over 3 kana hu direction isa yo kaji 0 sai 2 over 3 malta 5 over 3 over 5 ita ye kana hu 3 over sorry 3 over 2 ta ye kana kana hu me kata ye kuni kudashan irra lama nu de ta ye chuda kudashan kun yo lin ba kudashan irra lama de ta ye chuda kudashan irra lama kudashan irra lama ye te tin sn ke na ka yo dan de ne chuda sn ke na sal ma ramist over 2 ye chuda dan de ne chuda sn is yes. Okay, kana fakkata kan itti aanu ammoo isuma ka fakkaatu gaafii jihaa ilaallu gaafiin jee immoo wanta addaan qabu arriin kenna maali our r is 2 over 3 dha arriin kenna kanaafu tun saayinii qofa murteessiti jechuu minus 1 the power of gaafa waanii ta'e maali 1 plus 1 jechuudha jechuudha minus 1 1 plus 1 jechuun 2 dha kanaafu 2 taati jechuudha gaafa arri waaniin kenna maal ta'e gaafa waanii maal ta'e 2 ta'ee jira sorry waanii ta'ee jira jechuudha gaafa waanii yanni waanii ta'e kunillee waanii ta'e kanaafu g waaniin kenna maal nuu ta'a 2 over 3 nuu ta'a gaafa immoo tun 2 taatu g waaniin kenna minus 2 over 3 ta kanaafu osoleet godhaa diima jechuu haala saniin hojjettanii argachuu dandeessu kaniin ibaa ammoo ishee kana jechuudha ishee kee irra jirtu kana ishee kee irra jirtu kana sirriitti hojjannaa nafaana bu'aa ishee kana hojjechuudhaaf jalqaba maal gochuu qabna kaniin jalqaba goonu 3 over 4 the power of what jennaan k times what 3 over 4 the power of what 3 jennaan times jennaan jechaadha times 2 over 3 the power of k times 2 the power of minus 2 the power of series the power of minus times jenneni 2 over 3 the power of what minus 2 jennaan jechaa okay kakee qabu kana lamaan gara tokko huunaa kanammoo gara tokkotti huunaanna jechuudha kanaafu 3 over
Bakari jijire sini targi hisu. Siri over for kanawaji kake kabu kanawaji in time si. Two over siri zahor ke jenang jechal. Kaitan ulle time si wan teh bayi su wan teh komatati bila jura. Siri over for time si. 2 over 3 over 4 times what? 3 times 2 over 3 the power of minus what? Minus 2. Kana yechun inni kuni direction yo jijiratu malta 3 over 2 ta yechun inni kuni direction yo kajijiratu ta te kun 3 da kuni 3 over 2 ta yechu 3 over 2 the power of 2 ta. Okay. Baurin tun sadihi tunituda ok kana yechu yo alimba etun tananni batti maltati tokola mafataati yechu taketun tokola mafataati yechu eshen ketuni tokola mafa ketaati yechu yechada eshi kana yechu ni mu eshen asbira kawal fakkata nin qaba wante kana mal gona gara lakosati ti yire yechuga walimba yun series of power of series yechu 27 ida series of power of 6 yechun 27 over 1 yenna 64 times yenna kanale mo 3 square yechun 9 over 2 square yechun 4 ida kanahu yo salvatata service yechula yo salvatata walin bais ne kawle yechula amma wanti salvata sirra injuru kanahu walin bais ne kawu ko fayechula. Okay, gaf kana walin zed didemitor bayis sagali jani yahur. Okay, kana walin bayis namal gona kana yechun dibbala mafi afurtami sadi irra dibbala mafi shantami jaha bayisu toko irra lama faketi yechana kana hu inni kunille konvergensi wan tau jiwani nisakana wan overtuni kamna ojachu duwan nura egema yechu kana le wanti toko nura kisu wani wasti gagal cimutate jiwani da isakan wano bertu gatna isakan ecun tokola mafa isakan amba ini di marbatu dua ada ecuda isakan at umura kaita anumu ungafi isalam mafa kisa ala salvadan isani gersi sudafi ala gafi tokofa gafi tokofa maljira isakan ecun dua tuka afur amali darbe dua tuka dua afur filas dua tuga filas filas jitan dua tuga dua afur jadi hal kanan dengan tu kanahu asirat timali kana kana yo dua tuga dua afur iru dua afur itu yo kahiru ta teme me kerjana kana je tu salbamat mekan ba isna dibana ba isna kana le jalan le dibana ba is gak kana afur irra mekati afur irra afur tamari je tu lah. Afuriyo salvis nu toko itu. Afuriyo salvis nu mereka kurang je cula kan aku. Our R is what? Our R is 1/10. So 1/10 ni kurang naik cula. Jiwanin ken nama ni dua tu ke afur kan aku. Jiwanin ken dua tu ke afur. Hiru 1 - Rin ke nama ni dua tu kata kau itu 1/10 itu dua tu kata kau itu kan aku dua tu ka afur over dua tu ka sagari itu. Jika kan itu ni mau kita niyo bayar afur itu sagari itu kan itu. Selamat afur itu sagari itu ha. Harga ni harga. Garin kita anu leh hal masa ni dia macam itu. Kenya bisa kan itu afur anu tadi dua tu ka dua sari tor bayar ni. Itu animo dua tu ka sadi dua torba jette itu kita itu lah kita animo dua tu ka sadi misadi aja itu ka ada dua tu ka sadi dua torba jette ini itu kita lah karena apa itu tu mat komersial ni kita sambo dah jadi cuci dua serai kami cuci gafi sadafa ada gafi sadafa no kami tu jadi nanti gafi sadafa ada karena lah. Isakan ayatun 5 in marida base in fakenya is the power of 1 over is the power of n is the power of n is the power of m eladun is the power of sc yo kajenu tati kana ayatun a comma ni fudanne
m plus n plus s jennaan jechuudha. Kanaafuu formulaa sanirraa kaanee ammasitti 5 komanii fudhanna jechuudha. 5 komanii fudhannee 1 plus 1 over 2 plus 1 over 4 plus itti fufee 1 over n jedha. 2 to the power of n 1 over 2 the power of n jedha. Kana jechuun isa gubbaa kana idaana jechuudha. Kana jechuun nama common ratio qaba 1 over 2 tokko yoo hirree 1 over 2 1 over 4 tokko lama faada yoo hirree maal 1 over 2 ta'a. Kanaafuu r'iin keenna maali? R'iin keenna 1 over 2 dha jechuudha. Isuma gubbaa kana qofa hojjanna. R'iin keenna 1 over 2 dha. G1'iin keenna meeqa? G1'iin keenna 1 dha. So salphamatti argatuun ni danda'ama. Kanaafuu G1 over 1 minus R jenna. G1 over 1 minus R jechuun G1'iin keenna maali? 1 dha jechuudha. Kan tokkoffaa 1 over jenna 1 minus R'iin keenna maali? 1 over 2 dha. 1 over 1 over 2 jechuun 1 over 2 dha jechuudha. Kanaafuu 1 over 1 over 2 jechuun kana jechuun daarishinii qofa jijjiiru jechuudha. 1 times 2 over 1 jechaadha. Kanaafuu maal ta'e? 2 ta'e jechuudha. Okay, isa gubbaa meeqa arganne? 2 arganne jirra. So erga akka gubbaa 2 arganne maal goonare? 5 the power of 2 jennaan jechuudha. Edaamni gubbaa kanaa 2 arganne jirra 5 the power of 2 jennaan. Maali waa 5 the power of 2? 5 the power of 2. Kanaafuu meeqa ta'a deebiin keenya? 25 ta'a jechuudha. Salphamatti unlimited arganne baay'ee sistama salphaadha. Ka gubbaa erga arganne maal goone? Isa kana yoo ka baay'isnu ta'e iskeerii isaa yoo ka goonu ta'e 25 dhufeera jechuudha deebiin isaa. Isa 4ffaa isaa hojjennu. Isa 4ffaa illee isuma sanii wal fakkaata jechuudha. Baay'ee hin rakkisu. Isa illee sistama qofa fayyadamu. Isa kana jechuun 5 the power of R. 5 the power of Rafa tana gafi Rafa akamit hojjanna 5 the power of K the power of R jala K kuni waan irraa ka 5 the power of R jennaan jalqaba plus 5 2 R jennaan plus 5 3 R jala itti kufa jechuudha. Zukaalistu 1 over 4 wajjii wal qixa jala. Okay, kana 5 2 R 5 kana 1 R the power of 5 ila yoo hirri 5 R ta'a jechuun disaaniitu common ratio kenna 5 R ta'a. Okay, common ratio kenna 5 R arganneerra. G1'ii kenna meeqa? 5 R dha jechuudha. 5 the power of R jechaadha. So isa kun geometrikii waan ta'eef isuma kana hojjanna jechuudha. G1 1 minus R dhaan hojjanna jechuudha. So isa kana akkamitti argannate? G1'iin kenna meeqa? 5 the power of R jechuu isa jalqabaa kana 5 the power of R over 1 minus R'iin kenna 5 the power of R is equal to 1 over 4 wajjii wal qixa jechuudha. Okay, amma kirikiroos baay'isna jechuudha. Kana kirikiroos yoo baay'isnu 4 times 5 the power of R is equal to isa tokko yoo baay'isnu isa kana tokko yoo ka baay'isnu ta'e meeqa ta'a? Gaas yoo baay'isne 1 minus is equal to 1 minus R is the power of 4 ta'e 5 the power of 1 minus 5 the power of R ta'a. So amma taphni keenya eessatti? Meedaa kanarratti jechuudha. Meedaa nurratti taphannu isa kana jechuudha. Isa kana haa hojjanname. Okay, amma maal goonaree? Ishii kana gamana dabarsina jechuudha. Gamanatti edaana jechuudha. Isiin tun takka jechuudha. 5 the power of R kuni 5 the power of 4 5 the power of R. Kanaafuu yoo itti edaanu 5 hin taatu ture mallattoon tuni gamana yoo darbitu pilaasii taati. Kanaafuu 5 into 5 the power of R taati jechuudha. Ezu kaalistu waanidha. Kanaafuu over 5 jennaan. Over 5 jennaan 5 hin dibatti. Kuni maal ta'e? 5 R qofa ta'e jechuudha. 5 the power of R qofa ta'e. Ezu kaalistu jennaan 1 over 5 jechuun 5 the power of minus 1 jechuudha. 5 the power of minus 1. Kanaafuu beezin isaanii waan wal fakkaatu R'iin kenna maal ta'e? Minus 1 nu dhufe jechuudha. Our final answer is 1. Okay, gaafii itti aanu gaafii shanaffaadha. Shanaffaan akkam ta'a jedhus gaafii kana hojjetuudhaaf maal goona jalqaba?
baayisu inni kun baayisu waan ta'eef baayisuun kun maal ta'e sirii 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 waan jiru sirii jenneetiin paawarii walii dhahuu dandeenya r plus r square plus r cube jedhee itti fufa jechuudha paawariin isaa akkasitti walii dhahanii zubaalistu sirii wajjii wal qixa so asirraa kaanee sirii jechuun sirii the power of one jechuudha kanaafuu beeziin isaanii waan wal fakkaatu maal goona beezii balleessine arrii qofa hojjanna jechuudha zukaalistuu waanii jennaan inni kun waanii wajjii wal qixa jennaan kanaafuu beezii balleessine jirra beeziin hin jirtu beeziin isaanii hin jirtu jedhiiti asii hin godhi kanaafuu waanii qofa jira jechuudha asillee beeziin hin jirtu beezii balleessine jirra waanii wajjii wal qixa so zukaalistuu waanii jennaan kanaafuu inni kun maali jiyoomeetirikiidha jechuudha arri square. Arri dhayoo hirri maal ta'a arriin ta'uure arri cube arri dhayoo hirrilli arri mataa jechuu kanaafu komarreeshon kenna arriin kenna arriin uu ta'e jiwaaniin kenna ammoo arri ma jechuudha jiwaaniin kenna illee arriidha kanaafu hojjatuun nu rakkisu jechuu jiwaaniin kenna arriidha over 1 minus arri ezukaalistuu waanii jennaan so salphamatti amma akkam goona ezukaalistuu arrii nu ta'eera kanaama kirikiroos yaa baay'isnu kirikiroos gaaf baay'isnu maal nu ta'e 1 - r(1)dha as jalallee waanii jalallee waaniitu jira waan ta'eef ezukaalistuu arri taayimsi waanii jechuun arriidha kanaafuu kuni maal ta'e arrii tana gama dabarsinu tana gama dabarsinu pilaasii taati jechuu asirraa maayinasiidhan kaatee tunbaddee pilaasii taate waan ezukaalistuu arri pilaas arrii jechuun maal ta'eere 2r ta'e jechuudha 2r ta'e kanaafuu maal goona 2r ta'e over 2 jennaan jechuu gamalachuu asillee over 2 jennaan okeessa kana yoo over 2 jennu maal ta'e arriin kenna waan over 2 ta'e jechuudha 2r zukaalistuu waan hiika jedhu kun bakka akkasitti yoo hojjetamu over 2 ta'e jechuudha 2r zukaalistuu waanii san daayireekshinii jijjiire over 2 jedheeni isin argisiisume akka ife isinii ta'u over 2 kana jechuun r's what 1 over 2 jechaana kana dhufa inni biraa immoo isa gaafii dhumaa kana suppose the ball is dropped from height of what jenneen height of meetira h meetiri irraa and always rebounded to what rebounded to r of the height from which it fall show the total vertical distance could cover by the ball is isa kana ta'u h r + 1 r - 1 ta'u kan assume the total ball will never be stopped kubbaan tun hin dhaabanne jechuu itti fufti jechuu kan akkamitti argisiifnare jalqaba heeyitii wayiitu jira heeyitii kanarraa kubbaan kuftaa jennuuti kubbaan kun kuftee jirti heeyitii kanarraa akkatti kufti jalqaba akkatti kufti kubbittiin tun haala kanaan kufti ergasii yoo hamma ta'e wayii ol deebite hanga ta'e gad deemte akkanumatti deemaa dhufti jechuudha kanaafu heeyitiin jalqaba orijinaaliin echiidha orijinaalii kanarraa maal arri reeshoo ta'e wayiitiin gad hir'ataa deemti jechuudha kanaafu yeroo tokko ol deemtii ta'a jalqabaatiin ala gad deebiti ol deemuun ishiin ol deemtu fi qabxiin ishiin gad deemtu tun asirratti lachuu jechuun tuu allama deemti jechuudha tuudha kanaafu tuu echii ta'a jechuudha tuu echii jalqabaa san ta'a jechuudha tuu echii jalqabaa ta'eetiin haala saniin arriin jira jechuudha kanaafu arriin maali arriin ni jira jechuudha haala kanaan ogguu kana siistamni ittiin hojjannu isa jalqabaa kan hambisnee akkuma dura isiniin jedhe echii fudhannee jiyoomeetirikiidhaan hojjetuu dandeenyu jiyoomeetirikii jii over 1 - r isa kanaan hojjetuu dandeenya jechuu foormulaa kana eshii lakkii inni ta'uu yoo jenne immoo foormulaa kanaan hojjetuu dandeenya jechuudha bazii foormulaa masraatiin chilaallee kanaan hojjetuu dandeenya isa kana jechuun akka.